dhaabadhu. Mudannoo ajaa'ibaati. Irraa waa barattan jedheetiin hin abdadhaa. Biraan darbinii dhaggeeffadhu mudannoo ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune ilmaan Oromoo baga jiraattan. Oromoon kan diimni, Oromoon qulqulluun, Oromoon callaan hin girdaadaa fi tiisisaa cidhiise. Maal seete? Mudannoon tiyya maal inni ammiin kiyya kaan bira dalagu makiinaa keessaa yookiin siyyaara keessaa bishaan kaartoonaa fuudhi gubbaa baasinaan jedhe. Fooqa gubbaa. Guyyama hunda baasaan. Sanirra achi keessa intala wayiitu jira warraa heerumtee deebite wayii. Yeroo hundaa na laalti intaloon tun dhokatte. Sani achi yeroo hundaa isiin tun na laalti dhokatte. Na laalti. Amma maaltu jira ree anillee intaloon sun laata kanarra jirti yaa rabbi na baasi yaatuma baadhee bishaan kaasee ol baase. Yoo ol baasee dara jirra ol baasu dara jirra jirti mijatti. Sanirra baabaa wayii naan jette jennaan siyyaara jedhe. Sanirra kalas achi kaa'i naan jette. Yoo an achi garagaleetiin hin jedhu qaata na qabatte kana. As na qabatte laal boqoo mirgaa kanarra yeroo lama qabattaa naan jette. Sanirra ofirraa xaragee waan akkana garagalu namtichi na duuba jira. Shugguxii luka kanarra hidhata achuma ol baafatetti namtichummaan adiin kun addeen arabaan beektani adimmaan kun gurraacha qaqaa deebi'e natti haa hinaaffa. Sanirraa waan biraan goone intaloon anuma dhungatte gurraachuma qaqaa kana natti deebi'e. Yalla roha gurfaa naan jedhe natti qabe. Gurfaa faatii takka na fide sanirra karra alaan natti qollofee deemee obboleeyyan waamatee nama sadi ta'anii natti dhufan. Nama sadi ta'anii yoo natti dhufan kana anillee waa murteeffadhee ta'a. Yaadaa du'uun kiyyan oolle. Jara sadiin keessa tokkocha galaafadhee hanawaalessoo harka qabadhee deema jedhee qophaa'e kalas. Hanawaalessoo tokkocha harkatti qabadheetiin deema jedhee qophaa'e. Amma karaa natti qollofan kana anillee keessan qaraqqaree asii dhiiban karatan hin dhayanii anillee achii gadi dhiiba. Yoo cabsanii ol seenan silaa wanni godhu jiru tokkocha qabadheen deema. Saniin gara kaan anillee achii gadi dhiiba. Isaan illee karatan asii ol dhiiban. Ol dhiibanii yoo an achi karra jalaa gore sadiinuu ka achi ditiise. Lafuma ciciise humna gadi fixatanii dhiibani. Sanirra hin kufanii ergasii anillee tokkorratti kufe qabe hudhee qabe wannoo kana hangii qabe sanirra hangii qabe sani achitti kanas fak jedhan sanirra yoo achi fak jedhani kun harka kanarra sibiila kana hoodhu naan jedhe yoo inni harka kanarra hadooche Allahu akbar wallahi dubbiin abju kafuure siin jedha battaanii jalatti mudannoo baddu mudannoo akkana argeen beeku jiruu kiyyarratti galatooma waan dhaggeeffattaniif dhugaase abargarii dubbiin abjuudha zaahiraa miti